Yoo rabbi Adaraa rabbii sodaattan keetii yoo ayyaana rabbi sodaattan dhaggeeffadhu. du'a nama labsina islaamummaan akkasin ajajjuu isiniin Maa jenna. sodaatta kalaas Bakka hoogganaan garee shahaadaa taa'utti ajjeesee gumaa kafalaa kuni fudhatama hin qabu. Baqa qashi. Hayyaa baqa Salaam alaikum. ustaaza Okay, ustaaza. ana Abaatu dhuftee deem. Mee si bira taa'ee islaamni tokko kamaaliin ajjeesee gumaa kafala gisee siin jedhu hamilee kamiin bira teettee kolfita Abu Mu'aaz. laa Du'a narratti dhabde arfa nama garee uummanni si shahaadaa jalaa dammaqe Abu Mu'aaz. pheenxeenu waa'ee Dhageette? keetiin dhagge pheenxee qofa si dhaggeeffata. Haadha Oromoon si dhag dhageeffattu. Ila amma beekteeyyuu arrabsuun mana qabda waajjii qaba nama dhaqxeeni islaamati. achitti iyyi. Dhaga'i. Ila dhaga'i. Iyyuu kiyya akkanaa nan xiqqeessin. Beenxee Sin maqaan xiqqeessina dha'iin. kaa. Ni boochaa Dhaga'i. bar gizee Beenxee tiktookii maqaan laayivii dha'iin. dhufte ni boochaa Anaaf bar. situ waliin Wuy wuy dubbata wuy dhaga'i. wuy Anaaf jettaa situ bar. waliin dubbata waa'ee beenxee naa Okay ta'in. ayyee sirraa hin Waan Abdul lallaaqiin Kariira. kaa waan Ol lallaaqiin ta'i waan hin laayine. lallaaqiin. Okay ol ka'i Tamaam taa'i. dhaabi. Ol ta'i Dhaga'i. taa'i ol ka'i Hin taa'i. taa'u. Duyda duyda na kutte bartaniif ciisa. Duydi si haa cittu. Dhaga'i. Islaamummaa Dhaga'i nama Abu Mu'aaz. abaarte. Pheenxeenu nan abaarre Dhaga'i. kanatti. Ee, ati Ayyee. abaarsa akka godhatta. Bakka atiin guddaan kun jirutti King Kamaal Abdallah haa ajjeefamu jechuu akkamitti sappoorti goota? Anaan gudda jechaa akkami kingii ofiin jetta ati ani gud ana guddisu jirta. Barate hoogganaa garee shahaadati. Ka fitinaa kana Alhamdulillah facaasaa yaa rabbi jirutti. garee shahaadaa kana goote galanni siif haa ta'u yaa rabbii kiyya. Garee kamaal kana hin Bare godhin. laalleetti niini garee shahaadaa. Garee shahaadaa akkas Gareen teetoo akkasittiin jechuu gareen teetoo ajaa'iba. maali gareen teetoo? Garee xiyyaara nan gaafatin. Kamaa kalaas fixattee jirta. Qoy maal Oh, fixadha waliin haasa'aa jirra. Ajandaaf dhuftee bakka ustaazni sirra naqaane dhiis. Akkam ajandaaf dhufe sii haati ajandaa sii haati ajandaa sheexaan. Wallahi ajandaaf dhuftee malee amma mee rakkinni Aboo kee maali? mucayyoo dhalaan arrabsin. Ilaali. Maqaa isiin arrabsin. Dhaga'i. Sheeyxaanni Diina si'i. waliin akkamiin mari'adha nama ajjeechaan Sheeyxaanni arrabsu si'i. waliin akkamiin mari'adha. Sheeyxaana Sheexaana isiin jedhin. ajjeessa sheexaana ajjee. Aboo taa'e hulluqiinsi godha taa'e. Okay, dhisa ayyee. Amma Ayyee Kamaal. waan naa gootan Kan diina Nagaa. waliin tara akkamiin takka mari'adha nama carraa akiraa ajjeesaa labsu nama carraa du'a akiraa labsu nama nama carraa arrabsu maal akiraa jedhee waliin carraa akiraa waan kun Muaz mabruukin kun nama hayyuu guddaa ummanni sikkoo manduu qabuudha nama seeraa fi heera dubbis beeku carraa takka kamali ana gabbose waliin deebisa mee tara takka ijibbaata Jechuun anumaan si gaafata waan nagayaatiin wal waan waliin jenna. Baabaa Dhiisitu kiyya maasayi. intarvii wal godhuu miti. Baabaa kiyya Allah Intarvii si godhuun ikrimak. gaafa si gaafachuu deema. Waan Abadan. jedhe ana dhuunfaa Abadan. kiyya sin gaafadhu dhuunfaa kiyya sin Yoo gaafadhu. samaata Garee yoo garee rabbii shahaadaa ni tokkocha beekta moo hin sodaata. beektu? La, Garee shahaadaa wal ajnib. Arsii waan jettu dhageette bakka nagee mataa jirutti sabbata maranii jedhan. Ani garee ajjeechaa narratti labsite waliin taa'ee mari'adhu nagaan naa oola Abu Mu'az. Salaam Bililee alaikum. bililee mana barsanii miti amma dhugaa barbaaddu harfaa teessee au Ala dhuftee dhugaa naasa miti bakka Abu ati Muaz akkas jirtu jedhe Abu Muaz biratti akkas jedhe hin jedhin dhiisi maqaan kun mamnuu dhoorkaadha hin jedhin akkana. Abu Mu'az. Ee Abu rabii Mu'az yes yoo rabbii tokkochatti amante viidiyoo amannaan amma uummata shaadaa maxxanse qabsiisu jira. laala Ani maal dalaguu fi maal amanuu taata walatta Okay, ati waan amanuu si fi gaafadhu dalaguu walatta ati dalaga. ati waan si gaafadhu garee shaadaa Dhagas sani deeggartamuu ni awwal balaalfata. awwal awwala obboleessoo awwala odoo ati Akkama jirtu Kamaal bililee gaafadhu Abdallaa mee haa hidha gizee biraas dhufee jedhama. sitti haasa amma gaafadhu mee waa'ee kiyyarra. Yaa Waa'ee Kamaal keetirraa maal haasa'an? Kunoo asi Laa gaafadhu. maal okay ati king Hin fudhatina inni ila abadan bilile bakka ani jiru gaafadha qaba dhiira ta'u haasa'u. bilile Kamaal waqtiin kee dhiirri dhume bar waqtiin kee dhume bar. es in baya kaa'ee Bahi amma bahi fi dhiisii miti na dhaggeeffadhu hin jarjariin mee chaansii namaa kan haasawani ati haase sa'aatiin tee dhumee jira na dhagge waan isin jiru garee shahaadaarraa rakkinni kee maali mee dubbadhu eessa jira aloo ni jira kiyya katareen bakka hoogganaan guddichi Abu Mu'aaz jedhamu jirutti Kamaal Abdallaa ajjeese gumaa kafala jechuun kama amma kama sa'aatii amma Kamaal na inuu dhagaan naaf jirtu rakkoo abbaan Abdallaa wanni abbaa Abdallaati fi dubbii unummaa isaanii naa walitti rakkoodha jedhe. Laa kun Isa dhiisii ta'u koba unummaa wal gaafatan kaleetti sanii anaa fi obboleetti atiitu dhagaye. boruu na Kadheen dhaggeeffadhu. gaddaa naasa'u sa'aatii tana bakka inni jirutti Abbaa deeggartoonni Abu Mu'aazi waan galchuun qabu adaraa waan itti amantu. adaraa rabbii rabbuma tokkochatti amanna.